Yaa beela hammeenya yeroon kennisiisu, aayyoo hoosifattu dhukkubsataa ciisu, daa'ima sii hootu harma faan hin jiisu, ijoollee xixinnoo kan hin jiruun beeyne naman gaddisiisu. Ajaa'iba lama dubbii nama dhibu yoo hubatee ilaaleef namni qalbii qabu. Kunoo biyya keenyaa kan mootummaa qabu, kan ummanni isaa waan nyaatanii bulu dhabu. Asuma ollaa keenya biyyi Somaaliyaa kan mootummaa hin qabne, kan aangoftee hin teenye, kan beeloftee hin beeyne. Nuyi biyya bishaan meeqa maddu jidduu teenyee, beelaan daguugamnee kadhaadhaan addunyaa hunda waliin geenye. Kunoo bara sana kana jibbaaf jennee nu yoom irraanfanne sagalee abbaa irree gaafa dhaggeeffanne? Misoomaaf qophaa'aa jennaan dhugaa seene, waan qabdan kennadhaa akka lamuu hin beelofne. Maqaan isaan bareeda waldaa misoomaati jennaan gagammanne. Misooma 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 erga jalqabamee waggaa meeqaatama? Eessatu misooma biyyoonuma sooma. Aangoota oomishama siyaasa qarooma. Ummanni waan nyaatu dhabee beelaan dhuma. Maal maqaan misoomaa biyyoonuma yooma. Galaanni gurguddaan biyya keenyaa yaa'u. Lafaa diddiriiree hadiyyoomee taa'u, bishaan jallisanii biyya beela baasuun misooma ni ta'u? Utuu oomishamee dachiin biyya keenyaa Afirkaadhaan ga'u. Kunoo gaafas dhugaa seene yoom kanatti beeyne. Dachii biyya keenyaa nu misoomsuuf jennee. Silaa maal qabnaa miti si hafte hurgufannee, 100,000,000 meeqa ga'eera nuun jennaan baay'ee isaa gammanne. Kunoo eegnee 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 waan misoome dhabnee bara dhufaa dabraa beelaan daguugamne. Horiin misoomaa sun mee eessuma dhaqe jennee yoo gaafannu dubbiin karaa maqe. Ganda abbaa biddeenaa bashannansuu dhaqe. Dhiifamaa naa godhaa diqqoon karaa maqe.